Yooyyaa, akkam jirtu maatii Naabeekii Tube? Nagaa keessanii? Kun chaanaalii haaraadha. Chaanaalii haaraan baneetiin jira. Chaanaalii kanarratti viidiyoo react goone jechuudha. Viidiyoota nama barsiisan, kan irraa baratan, kan itti bohaartan, viidiyoota baay'ee baay'ee kan Instagram irraa, TikTok irraa, bakka social miidiyoota irraa walitti fiffiduun isinii dhiyeessa jechuudha. Kanaafuu maatii chaanaalii kanaa ta'uu keessan hin dagatinaadha. Subscribe gochuu keessan jechuudha. Egaa viidiyoo qabadhee isiniif dhiyaadhu like, share gochuu keessan hin dagatinaadha. Gara viidiyootti adeema. Akkuma introon. Uuu jedhee dadhabeera. Na salacha'eera, na takkateera bakka. Mee viidiyoo ilaalee deebina basgee. Qayyara. Ayyii. Maal inni ishii kun amma? Maal inni maal gallaxa? Maal ibsa? Nuti social media irraa dhiisaa waan akkasii jennee Ruwaandaan jaa garaan jaa kaafna. Cirraash waxaatiitu akkas godha argite tamarraaqii dabarsaayyuu isaan kun aan ta'e. Ati dhuguma tamarraqxe amma. Kana nyaattu lal. Kana nyaattu sadan keessanuu kaameeraa maaliinis qayyaraa jedhaan bar qayyari jedhaan isaan immoo akkas akkas jedhu. In ta'uu dhiisaa jenneerra bar, footoo style qayyaraa, viidiyoo style qayyaraa. Isaan kun amma aggaaxaamii isaa iddilii isaa dhaban malee mormarra otoo wal ijjatanii footoo kaanii das isaan jedha. Gasoowwan nana qayyaraa bakka in ta'u irra dibaan in ta'u in ta'u in ta'u kana dhugii cululuqila. Tole, magaalarraan dhufnee abbootii qabeenyaa baadiyyaa jiran to'adhaa, maal akka hojjetan laala eenyu erganii. Mee maqaa keessanillee nu barsiisaa, eenyu jedhamtan isin? Maqaan kiyya Abbaa Daraartuu jedhama. Abbootii qabeenya Oromooti. Abbootii qabeenya Oromoo Arsiiti. Kinoo lammadanii ila kinoo goommana qaaraa ila kinoo kanneen ila gabaaqulaa bulee kana gabaaqulaa kana argitanii nama daba hojjetu kanneen lafaa kun. Saniifuu ani amma ila burcii kana agartanii waan nyaadhu foon nyaadhee biiraa dhugaa kan baase seetanii gabaaquluma kanneen nyaadhee akkana burcii baase. Tole, Abbaa Daraartuu, isin goommana kana dabaaqula kanneen facaaftan kanneen adduma keessa nyaattan moo warroota ollaa keessanii kanaan ni geettu? Warroota warraa kennini kanneen gabaree kanneen tajaajila. Lafti hundi keessanii? Mana gamaa kunni hunduu kiyyee. Akkamii qabatuu dandeettan? Mootummaa hojii harka lafelaatiin ol goolii galleetan hojjechuu danda'u. Dhiisan booddee irra sii deebi'a, rakkoon hin jiru. Tole, amma dabaaqulli kun nama daba hojjetu lafaa qola jettan. Lafaa. Si gurbaa fincaanaa jenne. Maal fincaa'an jiru? Iskiriinatti agarsiisa. Ilaa. Maal adanii jiidhaan mataa isaatti irra. Si argee boo'e. Goes got put in a pack. Ulfina koon daadhiiseen si qofa ulfeesseen jiraadha hunda dhiisee. Ulfaasuun gadhiise yaadamuu kan taase maqaa kana keesse. Mootonni addunyaa kana gubbaarra wal gahanii nagaa buusuuf kora koraa oolu kanaan nagaan bu'a. Isa kana wayya malee tasumaa nagaan hin bu'u jecha haasa'uu yaada isaanii nagaa buusuudhaaf marti isaanii hangafni nagaan nagaa buusuu eebba hundumaan kan badhaasu biyya diigamtee kaasu gaara isa dhugaatti kan geggeessu. Siin himnaafi koo. Ooyyee koo, nama bade. Gaa'ila mariisisuudhaaf waggaa 20 ol hojjedheera, garuu bu'aan irraa argadhe faaxuu malee kophaa koon jiraadha. Leenjisaan hin taphatu gaa kanaaf. Hello Nimo. Oko. Shiroo silaan nyaattu waan maali namni eessa? Anaan kophaa dhiistee ofii hoteela teessa. Shunkurtiin waddadeera miti, kiiloon 20 akka kaleessa erganni 100 galee anuu boorga naman si geggeessa. Hello Naafi. Ooyyee koo. Jechoota barsiistuun sin jette qo'attee xumurteettaa, gurbaa? Ee, shaakalee xumureera. Tole ishii, si gaafadhu, naa deebistaa? Ee, na gaafadhu, siin deebisa. Tole ishii, orangeiin maa inni? Burtukaana dhagaa. Ah, qaxalee koo. Bananaanoo? Maastikaa dhagaa. Qopha tokko lama maa fiiginati. Hello Naafi koo. Oo taaree koo. Haati manaa koo boru ganama sa'aatii 2 amma sa'aatii 4tti Buraayyuu kaastee amma Booleetti konkolaataa waan konkolaachistuuf hawaasni of eeggannoo akka godhatuuf dafi dhaamsa nu dabarsi. Maali, dhibee koronaa oofti moo, gurbaa? Malee maal godha amma Oromoo koo jedhee sin boochisaa oola. Amma waan baay'ee qabaanuu kanan ittiin bo'aa mootuu isinii dhiyeesse. Dhugaa isinii jedha. Biyyi wal boochisaa oole zeen waat. Hello Naafi. Oh, Maaliyaa abbaa abbaatiin akka milkaan qabdu jettee gaafattaanii? Akaakaa jechuun Ee, ayi ijoollee bara kanaa. Mana badhee dhufutti koshoroo kaa qabu jedheeni. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuu si fanguuta dhumaa kee numna si caale nan caalu jabaadhu sin baasa gumaa kee danqaa si danqee itti boochu dhufee na tusaaka cufaa kee. Abbaa suuqii qarshii kan naa zare. Kanaan immoo bishaan naa kenname. Kootu deebii qabdaa si. Go, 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 go. Boss, take water. Eeshi eenyunnati maqaan kee? Qanxuphoo akkamitti barreessita? Kana garuu maal dhibe? Eeshi kan kee hoo? Qababoo maqaan kee afaan kee xaragadhume akkam intee eeshi kan kee hoo? Digici. Digici si agaccaw waanne በኢየሱስ ስም akkamitti barreessitu maqaa keessan? Gasoo wannana. Eeshi kan kee hoo eenyunni? Qaama maalinni akkamitti wal waamtu? በኢየሱስ ስም deemaa mi'aasi deemaa gasoowwan qottoo waaqome muudiin naffanidha kun maa kana nyaattula kana nyaattatis deemaa indee. Bareeddu koo. Wayyee. Yeroo gaddaa fi gammachuullee waliin dabarsinee jirra. Amma garuu haadha ijoollee kiyyaa kan naa taatuun barbaada. Anuu kanuma barbaadame. Kottu kaa ijoolleen mana nu eegaa jirti. Osoon ija tanaan si agaruu dafii irraa gabbu'i. Ni buuta moo hin buutu? Hattu waan godhu jirtu si argeetin jiraan eenyu shawwadee irra babbaatu. Bu'i dafii bu'i. Deemu deemu ejeetiin deemaa miti mana keessa ni dhufe. Kan deemnaan jetti dafii bu'i siin jee hattu wal jala agarree jirra. Eenyu shawwadda? በውስጥ መስፈር መጥተህ አግባኝ። Uumee jira homaa wanti inni na qajeelchu hin jiru si galee fuulallee bareedduu naa kennee jira. Diimtuudha yookiin qal'oodha mul'iin kiyya saddeet fakkaata. Garaa na keessa galchee eegee naa baasee. Dabbaan kiyya woxaa jedha asin guntunni kiyya kun dhaabbataadha funyaan kiyyallee aliifa fakkaata boqoon kiyya bissii fakkaatti yookiin burtukaana bilchaate fakkaatti agibaañ. Doktorri barreeffama kee yoo laale siin shakkuu jechuu suuraa kee naa ergi siin hin jedhu viidiyoo naa dawwali siin hin jedhu. Dhuga moo soba siin hin jedhu bakka guyyaa haa qabannu sargii haa himannu siin jedhu. Kanaa ala wanti rabbiin karaa hin jiru taan immoo taakka saalee ana taakka saalee saamee na godhi jedhee rabbiin karadha. Suuraa keenaa ergi ijaazaa naa bu'i minaamin siin hin jedhu jechuudha. Gaafii shamarran gaafii guyyaa fuudha doktoraa gaafataa jirtan. Egaa viidiyoon har'aa keenya kana fakkaata. Innaa akka irraa itti bohaartan abdii guutuun qaba. Egaa viidiyoon nama hedduu bira akka ga'u like, share, subscribe gochuu keessan hin dagatinaadha. Chaanaalii kanaaf maatii ta'uu keessan hin irraanfatinaadha. Hanga viidiyoo biraa qabannee isiniif dhiyaannutti nagaatti nu tura.